Harka fuunee kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Global Media qophii addaa keenya irraatiin seenaa nama jabaa tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra. Seenaa nama kanaatis seenaan nuti qabannee dhufne seenaa qabsaa'aa fi falmaa mirga dhala namaa kan ta'e Jawaar Mohammad nu faana turaan affeerraa keenya qophichaan kan isin faana turuun an seenaa sabaati. Jawaar Mohammad dhalatee bara 1986 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti godina Arsii Bahaa gara daangaa Harargeedhaan wal daangessuun magaalaa xiqqoo Dummuggaa jedhamtutti Baasaa Siraaj Mohammadii fi haadha isaa Shamsii Tolaa irraa dhalate. Dargaggeessi gameessi kun umrii dargaggummaa isaatti mudannoo jireenya hawaasummaa adda addaa kan itti qorame akka ta'e ni dubbata. Akkasuma haalli sun Jawaar hariiroo walitti dhufeenyaa fi waliin jireenya hawaasaa maatii amantiiwwan garagaraa hubachuu keessatti carraa guddaa akka uumeef akkasumas yeroo fudhatee yeroo adda addaatti amantii dhuunfaa isaatiiyyuu murteessuuf karaa qabsiisuuf akka yaadeef kunis waliin jireenya dhuunfaa fi hawaasummaatiif akkasumas obsa horachuuf hangam akka isa gargaare ni himam. Jawaar Mohammad hanga umriin isaa barnootaaf ga'uuf asuma magaalaa Dummuggaa jiraate. Jawaar Mohammad umrii 7 kaasee hanga 18 biyya Itoophiyaa keessatti Dummuggaa hanga Asallaatti Asallaa hanga Adaamaatti deemuudhaan barnoota isaa sadarkaa lammaffaa qabxii olaanaa umrii xiqqaadhaan galmeessuudhaan barnoota iskoolarshipii argate. Umrii dargaggummaa Dummuggaa jiraate keessatti akkuma dargaggoota hawwanii fi hangafoota fi manguddoota waliin kan dabarsu akka ta'ee fi sababni dargaggootni Dummuggaa hangafoota fi manguddoota waliin yeroo dheeraa dabarsanii fi beekumsa irraa argachuuf bilchina hangafootaa dhaaluuf akka ta'e dubbata. Haaluma wal fakkaatuun dargaggoonni Jawaaris seenaa, seera, aadaa fi duudhaa safuu fi siyaasaa akaakayyuu yookaan abbaa isaa irraa fi hangafoota isaa irraa akka barate dubbata. Haala kanaan dargaggeessi gameessi Jawaar akka jedhutti hubannoo fi muuxannoo abbaa fi akaakoo isaa waliin madaalee akaakoon abbaa isaa immoo isaan kanneen caalaa akka dargaggoo gorsuu fi gahoomsuu danda'u tilmaama isaa kaayam. Haaluma wal fakkaatuun hayyuun gameessi kun akka jedhutti dhaloota baroota 60mootaa fi 70 keessatti turaniif dinqisiifannaa fi kabaja guddaa akka qabuu fi ummanni sun ummata tattaaffataa ofittoo kan hin taane fi itti gaafatamummaadhaan kan socho'an akka ta'an akka amanu ni dubbata. Yommuu umriin isaa barnootaaf ga'utti barnoota sadarkaa tokkoffaa achuma Dummuggaatti barnoota kan eegale yoo ta'u garuu Jawaar osoo barnoota mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa hin xumurin barnoota isaa addaan kutee akka deemu ergaan jedhu itti himame. Mana barumsichaa irraa kun taatee osoo isaa fi maatii isaa itti hin yaadin yoo ta'e illee dargaggeessa gameessa Jawaar Mohammadiif carraa mana barumsaa waan hundaa mana barumsichaa duraan keessa ture caalutti akka baratuuf carraa saaqeef. Kunis gara magaalaa Asallaatti akka imaluuf barnoota isaa mana barumsaa Kaatolikii akka eegaluu fi taasifamuuf isaati. Sana mana barumsa Kaatolikii jedhamutti waggaa tokko erga barateen booda waggaa itti aanu gara mana barumsa Cilaalutti jijjiirate. Hanga gara magaalaa Adaamaatti imalutti imalli dargaggeessa gameessa kanaa itti aanu magaalaa Adaamaa ta'e. Haala kanaan qormaata ce'umsa biyyoolessaa magaalaa Adaamaatti fudhachuudhaan xumure. Yeroon kun yeroo leenci umrii dargaggummaa keessatti itti seenuu eegalee fi qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qabatamaan hirmaachuu eegaleedha. Baruma qormaata fudhatu sanaadha alaabaa baa'oo qabattee deemta dargaggoo jeequmsaaf kakaasaa jirta jedhamee kan hidhaa wayyaanitti darbatames tureera. Bara 2003 jechuun yeroon umrii isaa 18 gahu dargaggeessi qaroon kun barattoota umrii xiqqeenyaatiin qabxii hin yaadaminii fi fakkeenyummaa ol'aanaa qabu fidee ta'ee argame. Kanumaanis carraa addaa kan barnoota kolleejjii qabeenya gahaa qabu kan biyya Singapore United World College of South East Asia jedhamu argate. Imalli isaa inni itti aanu gara Singapore ta'e. Kolleejjii United World jedhamu kana erga seene booda hayyuun gameessi umriin dargaggummaatti bilchaate kun haala mijataa argatee tokko tokkotti dhimma bahuu eegale. Umrii ijoollummaa of tahee seenaa fi
aadaa eenyummaa isaa hangafoota isaa keessumaayyuu akaakuu isaarraa barachuudhaan guddate san hojiitti hiikuuf tattaaffii tokko tokko eegale. Barnoota afaan Oromoos asumatti barattoota hiriyoota kutaa isaa waliin barachuu eegale. Jawaar turtii waggaa 2 biyya Singaappoor keessatti barattoota biyyoota 60 ol keessa dhufanii fi afaanota 100 ol dubbatan waliin walitti makamee dabarse. Haala kanaan dargaggeessi gameessi Jawaar ilaalcha aadaa, duudhaa fi seenaa magaalota xiqqoo keessatti beeku sana bal'ifatee guutummaa ilaalcha addunyaa aadaa fi afaan hedduminaan fayyadamuun hubatee muuxannoo guddaas godhee fudhatee jireenya isaa ammaa keessatti akka hedduu isa gargaare ni dubbata. Haa ta'u malee imala hayyuu gameessa Jawaar Mohaammed keessatti gufuu fi rakkoon osoo hin mudatin as gahe jechuun miti. Imala isaa gufachiisuuf yaaliin mana barnoota sadarkaa tokkoffaa dhummuuggaa barnoota irraa dhaabuun kan eegalte yommuu ta'u, hidhaa fi dararaa mootummaa, rakkoon jireenyaa fi kan kana fakkaatan hedduu keessa darbuu dubbata. Dargaggeessi gameessi Jawaar Mohaammed akka jedhutti rakkoolee fi gufuu yeroo adda addaatti na mudattu akka carraatti fayyadamuudhaan xiyyeeffannoo koo hunda inumaayyuu daran cimsee gamoo danda'uun barnootatti kennuu fi carraa argame kamuu akkana hin miineetti carraaqudhaan jedha. Kanuma wal qabatee kolleejii Yuunaayitid World sagantaalee imalaa yookiin daawwannaa barnoota iddoowwan seena qabeeyyii adda addaa dhaabbilee adda addaatiin muuxannoo tola ooltummaa wal jijjiiruu fi konfiraansii dargaggoota ga'oomsuu qindeessuudhaan kan qopheessu waan ta'eef carraa kana fayyadamee carraa biyyoota adda addaa kanneen akka Ameerikaa Kaabaa, Eeshiyaa fi Awurooppaa daawwachuu carroomuu dubbata. Muuxannoo asitti argate kanneen keessaa heddumina adda addunyaa qabdu, uumama addunyaan qabdu sirriitti hubachuu fi kan biyya ofii keessaa bahee Itoophiyaadhaan wal cinaa qabee madaalchisuun rakkoo biyya isaa mudachuu jiruu fi dhugaa lafa jiru wal cinaa akka madaaluuf carraa naaf uumedha. Bara 2005 jechuun yeroo umriin isaa 20 ta'utti erga barnoota isaa turtii waggaa 2 magaalaa Singaappoor xumuree booda haala qabatamaa biyya keessa jiru hubachuudhaan Jawaar imala isaa akka itti aanu gara biyya Ameerikaa kutaa Kaalifoorniyaa taasifate. Erga biyya Kaalifoorniyaa galees hin teenye leencichi barnoota isaa digirii tokkoffaa yuunivarsiitii guddaa fi beekamaa yuunivarsiitii Staanford kan handhuura magaalittii kibba Kaalifoorniyaa Siilikoon Vaalii naannoo mijataa kaampaaniiwwan gurguddaa akka Googlar, Yahoo fi kan kana fakkaatanitti argamutti eegale. Amma haalli daran mijataa iddoo ciisichaa isaa dabalatee hojiilee inni booda eegale kan akkam itti fayyadama marsaalee hawaasaatiif haala kan mijeesseef ture. Kunis hayyuu gameessi kana gara addunyaa saayinsawaatti dhiyeessuun bira darbee ogeessa gameessa marsaalee hawaasaa sirnaan fayyadamuun akka ta'uu fi riqicha qunnamtii akka babal'ifatuuf haala mijeessee fi haaluma kanaan keessa osoo hin jiruu dargaggeessi gameessi kana bara 2009 jechuun umriin isaa yeroo 24 ta'utti taateewwan 2 wal faana mudatanii, isaanis tokkoffaa fuudha haadha manaa isaa hedduu jaalatu Arfaasee Gammadaa yoo ta'u, ta'in lammaffaan immoo barnoota saayinsii siyaasatiin digirii tokkoffaa qabxii olaanaa waan xumureef iskoolarshiippiin argate. Yeroo kana dargaggeessi lafaa dhufaan kun hirmaannaa siyaasaa, qeeqa dhaabolee siyaasaa, qeeqa mootummaa Itoophiyaa fi kanneen biroo keessatti hirmaannaa agarsiisuu jalqabee jira. Barnoota saayinsii siyaasaa erga Staanford irraa erga xumuree booda hojii shaakala intarnshiip argatee imala isaa gara kutaa magaalaa Waashingitan DC godhate. Hayyuu har'a saffiinsi isaa namoota hedduu ajaa'ibsiise kun yeroo kana eegalee qorannoo dhuunfaa irratti xiyyeeffannoo guddaa kennee waan hedduus barreessee hojjete. Hanga barnoota digirii lammaffaa isaa qo'achuutti deeme. Barnoota isaa digirii lammaffaa ammas yuunivarsiitii beekamaa biraa filachuudhaan yuunivarsiitii ol'aanaa Koolombiyaa kan magaalaa Niiwuorkitti argamutti jalqabe. Yuunivarsiitii hayyoota fi beektota qorannoo garagaraa gaggeessaniif hedduu mijataa kan ta'ee fi qorattoota jajjabeessuuf kunuunsuun kan beekamudha. Haala kanaan hayyuun dargaggeessi erga digirii tokkoffaa isaa xumuree mul'achuu eegalee kun deebi'ee achi buuteen tahee xiyyeeffannoo isaa hunda gara barnootatti deebise. Bara 2012 qorannoo fi barnootni inni yuunivarsiitii kanatti argate
hubannoo fi muuxannoo filoosoofawaa fi seenessaa akka isa horachiise ibsuun yuunivarsiiticha Kolombiyaa Giraajuweet Iskuulii gadi lakkisuuf murteesse. Mana galmaan ga'uudhaaf boqonnaa meeqa keessa dabarree maaliifi seenaa yoo ofii yaadachiisin waan keessa dabarree of yaadachiisuu baannani waan irra geenyes bakka irra geenyes sirriitti xiinxalanii gara fuulduraa deemuu hin dandeenye. Gaara baatanii beeku ijoollee baadiyyaati warra magaalaatti seenu. Warra baadiyyaati beektuun miilan deemtee gaara yoo baate hara galfii bakka jedhamu beektu muka jala kataan tokko. Bakka hono warri keenya marga wayii jala kaa'u tokko beektanii waggaa gaara baatan. Mogaarri hin jiru shawaa kana keessa akkam qileen dhuletanii hin jira beektu. Ufduuba gara galtee laaltu haga irraa deemte. Sanbooda bakka dhaabatte san laalte rabbii kee galateeffatte. Duwida qabatte akkasirraa fagaate kanas laaltee bishaan dhuyite itti qajeelta jechuudha. Akkasiini. Kanaaf dandeettiin Jawaar Mohammad namoota kallattii adda addaatiin ibsuun akkasumas barsiistonni isaa barsiisan nama dandeettii addaa qabu ta'uu isaa ragaa ba'an. Jawaar Mohammad daa'imummaa isaatti walaloo barreessee ijoolleef kennaa akka ture ni dubbatu ta'u sirba tokko yeroo hedduu akka weeddisu hiriyyaan isaa ni himam. Sirbi Jawaar yeroo garagaraatti weeddisu kunis Oromiyaa iyyaa biyya garbuun gaaddisaa iyyaa biyya garbuun gaaddisaa diinota kee anatus biyyee nyaachisa jechuun dhaadata akka ture nyaachisa akka tureef nyaachisees agarsiise jedhee itti dhaadachaa akka ture seenanis ifoomsa. Jawaar Mohammad nama gara laafessa walqixxummaa ilma namaatitti amanuu fi sabboonummaa Oromummaa qabanii fi yeroo hooggantoonni OPDO yeroo gara naannoo mana barnoota isaa dhufan gaafii mirgaa gaafachuun akka beekamu seenan isaa ni addeessa. Jirra jedha harifattu. Kun jirtuu jedhee yoo dhaadatu alagaa naasisaa fira gammachiisaa uummata isaa wanta hin miine dalagaa fi dalagsiisaa ture. Goonni kun jaalala qeerroof qabu haala kanaan ibsa. Qeerroo nageessoo, qeerroo Oromoo, qeerroo Nadii Gammadaa, qeerroo Muhammad Ali. Warra Diidaa, Diidoo. Qeerroo, wallahi isinin quufnu, isinin jirra. Osoo akka hattuuti qaada duune, akka bililikiiti qaada duune, duunullee hin gabbinu. Amaanaa qeerroo nageessoo hin nyaannu, amaanaa keessan hin nyaannu, isin hin gannu. Oromiyaan ni bilisoomti, Oromiyaan ni bilisoomti. Injifannoon kan uummata Oromooti, injifannoon kan uummata Oromooti. Jawaar Mohammad barataa cimaa waan tureef carraa PhD akka tolaan baratuuf yuunivarsiitiileen addunyaa garagaraa kennaniif turan ta'us sababa qabsoo uummata kanaatiif adda kutuun qabsootti cichee fufe. Jawaar ati jalqaba Oromoodha moo Itoophiyaadha jedhamuun gaafii gaafatames akkas jechuun deebise. Sooromootiin miidiyaan banuun qilleensa Oromiyaa bilisoomsuuf hanga dachee Oromiyaa bilisoomsuutti nama qabsaa'edha. OPDO gabrummaa wayyaanee jalaa baasuun of dandeettee akka deemtu shoora olaanaa nama baate. Jechoota Jawaar Mohammad yeroo garagaraatti dubbatu. Of malee orma ta'uun hin danda'amu. Oromooni of malee orma ta'uun hin danda'amu. Akka ormatti sirban maal nama gooti? Akkasii miti. Akka ormatti sirban morma nama jallifti. Ijoollee teenya Oromootiini. Akkuma gadaatitti akkuma aabboo faayyoo sanitti wal kabajnee dimokiraasiin dorgomna. Akka wayyaaneettan karaa cuffaa isin doorsiisaa nana ta'a hin danda'amu dhiisaa hin nana. Goonni kun akkas jechuun tokkummaa uummata Oromoo labse.
sochii fakkeenyaaf Jeneraal Taaddasaan Faan Maccaa Tuulamaa keessatti godhaa turan. Hamma dheeratitti deemanii qalanii Oromoo waliin nyaachisan Oromoon tokko addaan hin fagaatin waliin irraanfatin amantii adda addaa qabaatus bakka adda addaa qubattus ati ummata tokko hidda tokkorraa dhufte. Hireen teetis waliini kan cunqurfamtu kan dhiidamtu. Islaama waan taateef kiristaana waan taateef bahaa waan dhufteef kaabaa waan dhufteef gammoojjitti waan dhalatteef baddatti waan dhalatteef osoo hin ta'in Oromoo waan taateef ijaanii wanni barsiisaa turaniif gaafii eenyummaa cimsuu barbaachisa waan ta'eef. Odaa qabdanii mi odaa agartan kana. Odaa agartan kana laaftutti dhufne beektaa jennu. Odaa amman hundi ofirraa qabnu kana Hayilamaariyaam Gammadaa fa'aatu mallattoo waloo Oromoo jee kaa'e. Hayilamaariyaam Gammadaatii fi Maammoo Mazammir gaafa ajjeesan Hayila Sillaaseen maal jedhe beektu? Jara lamaan sana ajjeesaa hidheen jara kan gadhiise maal jennaan dhibaabin magdal ka cinqillaatu nu jedhanii. Jawaar Mohammad ayam Oromoo Faristi jedhee gaaf ka irraa kaasee qabsoo uummata kanaa cichee itti cimsuudhaan Minisootaa hangam Waashingtan diishitti Awurooppaa hangam Afrikaa guututti qabsoo uummata kanaa fi dhugaa uummata kanaa lallabaa erga tureen booda jijjiirama biyya kanatti waggoota hedduun booda dhufeen kara biyyaatti dhufee simannaa gaariin simatame. Kabajamaa Pireezidantii keenya Obbo Lammaa Magarsaa qophii kanarratti argamtee OMN eebbisuu qofaaf osoo hin taane torban dabre kaampii kiyya dhuftee uummata Minisootaan harkaa baasuu qofaaf osoo hin taane qabsoo alaa fi daandii irratti qeerroon godhaa ture san Jiboodatti Finfinnee keessaa hin bahu akkasuma Oromiyaa keessaa jira kiyyaa miti reeffi kiyyaas hin bahu jechuun dhaadachaa fi dalagaa kan ture. Oromiyaa iddoo garaagaraa deemuudhaan uummata dubbisee rakkina uummata keessa jiru furuuf iddoo tattaaffataa jirutti guyyaan balaafatamtuun guyyaan goota keenya Haacaaluu Hundeessaatti hidhamni dhufte Jeen Jawaaris gara mana hidhaatti geeffame. Yeroo ammaattis mana hidhaa keessa seera fi daba manni murtii fi qaamotiin seera gargaraa hojjetan sirreessaa fi barsiisaa ta'ee hanga ammaatti achi keessatti barsiisaa cimaa ta'ee jira. Bara 2020 shira dabaa artistaa Haacaaluu Hundeessaa kan itti dhabamee fi qabsaa mirga dhala namaa kan itti hidhamee fi akkasuma pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa sagaleen isaa itti ukkaanfame hanga ammaa tureera. Mee waaqa isin uume sodaadha. Ummata Oromoo waggaa 50 irra sirraasee irraa haga mallasaatitti mootummaa tan harkatti kaayatanii faranjii haga Chaayinaa Araba haga gurraachaa sadaqaa kadhatanii tumanii hidhanii ajjeesaniif duuba deebisuu dadhabani. Warri kaleessa wayyaanee jalaa ba'e kuni ajjeechaan sodaachisuun duuba deebisuu danda'a. Waan tokko hin sodaatina. Never doubt ummata Oromoo. Ummata Oromoo dhibban itti amanan. Ummata dhugaa qabu akka ta'e. Ummata tokkummaa cimaa qabu akka ta'e. Shufuroon gandaaf amantiin fibbii. Gabaan Oromoo isinitti himu. Itti hima warra ofollaalee kanatti. Gabaan Oromoo jaldaabni Oromiyaa liishoon isaa dhiiga qabsaa'otaatiin tolfame. Girgiddaan isaa muyni isaa lafee goototaatiin dhaabame. Abadan jumlaa malee chirichaaroo hin dhiqatu kana itti hima. Nuni dhaan jechuuf miti. Waajjira keenya nu cufan jechuuf miti. Nu ajjeesan jechuuf miti. Moojii warra amata dhibba nugusa ta'uu barbaaduu malee nuti du'uufis hidhamuufis dhabamsiifamuufis qophii qabsaa'ota nuti. Qabsaan Oromoo bolola aangoo hin qabu bolola bilisummaa malee. Bilisummaa uummata isaa malee. Dhugaa uummata isaa malee.
tarsiimoo qabna. Tokko yoo hidhan kumaatama itti hiriirsina. Tokko yoo ajjeesan kasan daranii jala jala itti ol baafna. Kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota keenya maddi seenaa keenyarraa toora maastareetii garagaraa akkasumas gaafii obbo Jawaar Mohammad yeroo garagaraatti taasisan irraa kan argannedha. Qopheessuu fi seenessuudhaan kan isin waliin ture an seenaa sabaatiin qophiilee Oromiyaa Global Media kanaaf waliin turtii gaarii horaa bulaa deebanaa. Akka narraan deeme gaafa rakkoo.